Amala kee ashoreeto miidhaga kee daandii qalloo nama keessa kee warra kee. Amala kee. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, har'aan tana maal qabannee isinii dhiyaanne? Akkuma isin nuun jettan, dhugaadhaa, Fatiyaan dubartii cimtuu fi kabajamtuu fi jaalatamtuu fi hayaatii ol jechuudha. Akiid. Hin jenne lakkeen. La la la, dhugumaa hayaatii. Akkasii Fatiyaan dhugaa nama akkuma isin jettanii badhaafamuu qabu. Isiin gaa badhaasa kunoo hayaat badhaasa Bahar hayaatiif kennite. Hayaatis badhaasa Bahar Laa kan akkasii mi? Badhaasa hayaa badhaasuu fi Bahar laa akkas akkas jaama malee. Badhaasa isiin Bahar hayaatiif kennite, nuti akkuma isin nuun jettan Fatiyaa badhaasuuf deemna. Dhugaa Rabbii dubbachuuf, Fatiyaan na biratti nama kabajamtuu fi jaalatamtuu haadha mana kiyyaati. Hayaatilleen sanuma. Akkuma isin nuun jettanitti maal godhuu fi deemnaa? Fatiyaa hankuma dandeenyetti har'a ta duraa dahaba, amartii dahabaa ta guyyaa aruuzaa uffatamtu. Aruuza amartii silaa namni hogguu nama fuudhu namaa bitu suuqa dhayinee bituu fi deemna. La inna'u maaliif yoo jettan, naa Fatiyaan gaafa ol fuunu tana guyyaa tokkoon viidiyoo sirriitti irraa isinii waraaba. Waa'ee kanarraa jechuun, wallaahi dhugaa Rabbii, amartii bituu fi miti hiraa taa'uu hin qabnu ture. Gaafa naa isiin wal fuunu hiraa taa'uu bitachuu hin dandeenyu. Yeroo san keessa wal fuuneeti har'a geenye. Anilleen amartii aruuzaa sana achumaan niin irraanfadhee hin binnee fi saniif isiin gaa har'a gaafni kun akka gaafasiitii miti. Rabbiif galanni haa ga'u. Hayaatiif amartii daabaa bittee kaanuu hin bitanne hin jiin. Osoo isin hin bitatin dura naa bitte. Eeywa, otoo ifin bitatin isii bittee sanumarra dhaabbanneen nutis daawwattoonni keenyaas baar Fatiyaa badhaasuu qabdaa waan naan jechaa jirtaniif, amartii guyyaa aruuzaa uffatamtu, amartii bareedduu bituu fi deemu jirra. Naa fi hayaatisiin quban qabdu. Akkasuma ammallee nuti amartii aruuzaa binnaa fi badhaasa biraan narraa qabdi, maallaqa jechuudha. Maallaqni sun meeqa akka ta'e viidiyoo irra gartanii. Badhaasa maallaqaa san maaliif badhaaftee amartii bittee fi hoottan? Amartiin ta'a aruuzaati. Badhaasni maallaqaa immoo daaba isiif ta'e ka isiin feetu. Ani naaf yaa bituu hin dandeenyu. San maaliif jennaan, ka isii ta'u isiif beeka. Filannoo siiti. Akka isiin suuqa dheeyitee hafeetu viidiyoo marattee bitaa isin garsiiftuuf yoo feete, akka isinilleen irraa gammaddaniif nurraa gammaddaniif, waan isin nuun jettan bakkaan ga'uu keenya isin garsiifti. Isinilleen guyyaa daaba san bitattu isiniif waraabdi. Nutis guyyaa badhaasa maallaqallee kanninuuf viidiyoon tartiibaan waraabamti, isiniif gadhiifna. Akkasii amma kara suuqaa deemu deemna, kara magaalaa deemu deemna, bakka mana dahabaa jechuu, bakka daabni irraa bitamu dhayineeti viidiyoo achi eeguu daaba binnus isiniif marra. Saniifuu nu faana turaan afeerraa teenya. Waa'ee amma kennaa Fatiyaa kan nu deemnu kanarratti illee nun jarjarfatinaadha. Manatti gaa surprise godhuun hin taatu, mana Sa'iditti surprise godhuu deemna. Nuti immoo achitti wal duubaa duraan prank isiirra daleeyne, san booda guyyaan sun guyyaa kannaasii akka ta'e beeksifna. Akkanumatti akkuma isiin ol seenteen surprise hin jennuuni. Akkuma amma duraanii beeytanii, nuti viidiyoo tartiibaan waraabnee tartiibaan gadhiifna guyyuma tokko keessatti jechuudha. Za'uma wal fakkaataa keessatti dhaabbannee viidiyoo tartiibaan akka wal duraa duubaan gadhiifamtutti isiniif waraabna. Saniifuu nu faana turaan. Daawwattoota kabajamtoota keenya, nu faana tura. Har'a masaanuu tiyyaa hanqee isiin yaani qiyaasa harkisitti illee isin beeku, ani qalbatii takkaa manarraa hin fuudhee, dawlaa basii keessaa hin qalbatii isin uffattuun fuudheetiniin sanuma mana hamartii geesseetiin sanuma qiyaaseetiin sanuma fuudhaafi. Rabbi qiyaasa harkisii Rabbi haa godhuun. Innumaan qiyaasa harkisii waan hin beekneef baar gaafannaanis walleen akkana walleen akkanaan jeeninis qiyaasa sirriitti hin beeku. Saniifiin har'aa Fatiyaa hanqee isin gammachuu gammachuu si dhugaa osoo ifii yaadin naa yaadde, osoo hin uffatin ifii na hayat hayat uffise jechuudha. Saniifuu hanqee isin gammachiiste, hanqee isin gammaddee nurraa qeebaltutti surprise ajaa'ibaa godhuu deemnaa fi kaboon bidoosu nu faana turaa, daawwattoota keenya. Yaa Rabbi, yaa bitaa imaanaa miti yoo nan jallisanii garaan arginamtuuni si jabala afaanii dhabuun ta'uu ejjati yaa meejiyooni naafi humti ishiif na Oomte gargar nu baasiname naafi oomte isheen na oomte gargar nu baasiname. Hanga miilma ansoon intala umrii dheerina hojiin bula jaalalaaf gammachuun wal faana tura qabeenya wajjin qabeenya wajjin ilmaanii soora qabeenya wajjin qabeenya wajjin ilmaanii soora. Hanga miilma ansoon intala umrii dheerina hojiin bula jaalalaaf gammachuun wal faana tura qabeenya wajjin ilmaanii soora qabeenya wajjin ilmaanii soora. Amti goisa nuti kawe rabbi fonto korra Siko fanjuru tiya felade Siko fanjuru tiya felade Simale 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 turuti de kakade Siko fanjuru tiya felade Siko fanjuru tiya felade Simale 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 turuti de kakade. Tattabachiisa ilmaanis horaa. taphachuu heeruma gaarii fuula gammachuu bakka wal fuutan isin lachuu. هات ال500 رجال مالك هات 500 حتى على يا تمام. 20 هنا و10 هنا. ايش 20؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتو داوتو تخيني أكا فيا قبدنا قبدني جرتني إنو أما كيكة في النيبانة أما قندسي دي مجرة إنو خيسو ما انتني السنة في بلقيسة توبي مولتو دو جرتي وانت عارف أكسي داوتو تخيني إنو بلقيسة نس Cufadheetiin jira waan beektaniif jecha saniifuu boodaan firraa banee qaceelloon na agarta. Maal beekan isaan? Litmaa hagizeen firraa fudhanna beeka waan inni litmaa hidhadheef jecha yookiin araballee isiniif fakkaachuu mala. Akka isa? Lakki lakki araballee waan fakkaattu xiqqishuma. Akkasii amma ganda Bahar ganda Sa'iid deemuu deemna. Finoo fatii har'a sapiraayizii ajaa'ibaa godhuu deemaa fi Bahar jechuudha. Maashaallah maashaallah saniifuu akka isin gammachuusii waan isin jettu akka isin taatu achirratti waa meeqarra hojjechuu deemna. Akkasiitii daawwattoota keenya nu faana turaa hanqaa ganda Sa'iid deemnutti nu faana turaa isin jecha. Isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya baga jiraattanii nutis kunoo ni jirra. Har'aan tana karaa mana Sa'iid yookaan Adaamaatuuf abbaa jaanaala Adaamaatuuf achi deemu jirra. Maaliif deemu jirta yoo jettan har'a Fatiyaa sapiraayiz godhuu deemna. Akkuma isin nuun jettan Fatiyaa gammachiisuu qabdaa Bahar akkuma isin jechaa turtan koomentii jala nu barreessaa turtanitti har'aan tana Fatiyaa achi sapiraayiz godhuu deemna. Sapiraayiz kun maal akka fakkaatu kenna qabnaa fi har'a Fatiyaa wayii kennuufi deemna. Kennaan sun maal akka ta'e hanga dhumaatti nu waliin daawwadhaa. Achumarratti illee osoo kennaa karaa kennaan dabarre booda Fatiyaan quban qabdu ni yaamna. Biraankii wal duubaa duraan biraankii 2 3 yookaan irra dalaynee san booda karaa kennaa isii dabarra. Sapiraayizii jennaanii sapiraayisumaa fi jennaanii saniifuu viidiyoo tartiibaan isinii gadhiifnaa. Viidiyooleen sun maal akka fakkaattu hanga dhumaatti nu waliin daawwadhaan. Kunoo kaameramaan teenyaa sayaati. Har'aana kaameramaaniin. Akkas. Yaada kanadha isinis. Inni akkasuma gaarra Fatiyaa gammachiisuuf sapiraayiz godhu yaana quban qabdu akkuma yaamnatti inshaallaa. Isii eenyu fiduu eenyu fidee jettan kophaasii dhufuu deemti. Kophaasii dhufuu deemti achitti wayii dalaguu deemna. Fatiyaa diraamaa hayaa takkaatti dalaguu deemna jennee akkana yaamuu deemna. San booda diraamaatti fakkeessan waan biraa jennaan isoonni agartanii. Akkasii dammoo kophaa dhufu isin kophaa dhufti gana achi manarraan kaane jechuudha. Nuti amma ganamaan baane. Akkasii daawwattoota keenya nu faana turaa hanqa Fatiyaa sapiraayizii boombii dhoosu kana boombii dhoosamu keenyaa dhoosa akkas Boombii dhoosa. Akkas jeesanii akkasiitii gammachuusii walumaan laallaa kannaa isin kannaa jettanis akkuma Bahar jeesanitti kannaa kannaa jettanii isin kannaa miti silaa kannaa waan kannaa caalu silaa jiraateen kanninaafi garuu hanqa dandeettii teenyaa dandeettii diimeen irra. Maal jettee mee? Dandeettii. Akkasii kannaan Fatiyaa maluuf kannaa guddaadha. Nuti immoo akkuma dandeettii teenyaa afaan illee hin beektu hayaatu. Hanguma dandeenyutti kannaan xiqqoon qabdu xiqqoo takka kennuufii deemna. Kannaan sun maal akka fakkaattu hunda sirraa hin fixaatu. Irraan fidin. Karaa isinis yallaa himannaa hayatu keessa. Mabruuk ni jenna. Ana guyyaan dhufuu daawwadhaa. Share, subscribe. Like, subscribe, share, comment keessan illee ni eeyna. Aywa, Jala comment. barreessaa akkasumatti nu daawwadhaa. Isaanuu ni beekan. Hayya hanqa achi nuti nu faana tura daawwattoota.